Kunoo shabaabnini haraamirraa tikfamuudhaaf halaaliini sunnaa nabi jiraachisan bara dhugaani riskiin rabbis kani dhufu bar isaani isinummaan daangaa rabbi eeggannaani isinummaan daangaa rabbi eeggannaani. Baarakallah baarakallah yaa akiisiif gammanne bultii gaarii hawwaa turre kunoo geenye. Horaa bulaa waliin tura siniin jenne. Bultii jechuun wasaasaadhaa gurraa qabda. Bultii jaartuuf walii galtee jaaruu qabda. Sodaa rabbi qabachuutu nuuf faayida. Ilmaan gaarii kan qabu faayida. Horachuun bar'isaanii beekuu qabda. Xibabanyaa'u amlaakaachiin hin guuta muraada. Xibabanyaa'u amlaakaachiin hin guuta muraada. Baarakallah baarakallah yaa akiisiif gammanne bultii gaarii hawwaa turre kunoo geenye horaa bulaa waliin turaa siniin jenne horaa bulaa waliin turaa siniin jenne. Islaamummaa koo yaa burqaa gammachuu sumaanii toltii jiruu jiraachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun. Islaamummaa koo yaa burqaa gammachuu sumaanii toltii jiruu jiraachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun. Jiruu gammachuu jiruu jaalala kan Aliyyii fi Faatimaa dhala ittiin dhihaatinaa jibbaaf wallaala irraa fagaadhaa dhiirsa halaala rakkoo argamtuuf gatta halaala osoon facaanee falatti fala wajjin dhandhamaa jiruu jaalala wajjin dulloomaa harrillee fila wajjin dhandhamaa jiruu jaalala wajjin dulloomaa harrillee fila. Islaamummaa koo yaa burqaa gammachuu sumaanii toltii jiruu jiraachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun. Islaamummaa koo yaa burqaa gammachuu sumaanii toltii jiruu jiraachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun. Bultii jaaranii shabaabni har'a gammachuu isaatiif namuu as jira jiruu moohadhaa wajjiniin waara itti haafuftuu jaalaltii har'a nitoorkii banaa jaalalaaf toraa jaalalaan noraa jaalalaan horaa hasidaa hisdi qoqqottu boolla jaalalaan dhahaa miila sii jala hasidaa hisdi qoqqottu boolla jaalalaan dhahaa miila sii jala. Islaamummaa koo yaa burqaa gammachuu sumaanii toltii jiruu jiraachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun. Islaamummaa koo yaa burqaa gammachuu sumaanii toltii jiruu jiraachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun. Kan islaamummaa qabu mee yoom kufaa ifa islaamummaatu onnerraa ifa cinqii fi rakkinni isa yoom dhufaa gammachuuf jaalalaan jirutti fufa. Ilaahiin koo maulaan seera nuuf kennee seera jireenya kan hir'uu hin qabne akkaataa fuudhaaf heerumaan jennee seera jireenya tokko nan bifne akka rabbiin fedhuun jiru jiraadha aruuza keessan shari'aa godha akka rabbiin fedhuun jiru jiraadha aruuza keessan shari'aa godha. Islaamummaa koo yaa burqaa gammachuu sumaanii toltii jiruu jiraachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun. Islaamummaa koo yaa burqaa gammachuu sumaanii toltii jiruu jiraachuun kun kennaa rabbiit isii argachuun kun kennaa rabbiit isii. Allahu akbar, sagalee kiyya immoo kan namaati silaa miskiina Allah. Yaa Abu Abdallah, dhugaa rabbi shaytaan gabaasuu dide. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hundi keessummoonni teenaa baga nagaan dhuftanii. Gaahila Abdiif Shukuriyyaa baga nagaan dhuftanii. Gaahila Abdiif Shukuriyyaa baga dhuftan jenne isin simanne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Guyyaan hadhaa guyyaa gammachuuti, baga itti Baga nagaan dhuftanii ustaaza keenya. geessanii Abdiif Shukuriyyaanii. Baga nagaan nu Baga itti eegdanii. geessanii Abdiif Jidduu kana busy Shukuriyyaanii ta'etti jireenya kaleessarra gammachuu umrii guutuu Rabbi isinii haa ziyaaraa adda godhu. addaatu jira. Sababa san sa'aatii bal'aa Hamtuu fi argadhee hin dhufne. yartuullee Rabbi isinirraa haa qabu. Jireenya keessan Abshiruu keessaa Rabbi inshaallah barakaa rakkoon haa qabu nu kaa'u. dhuftanii Jireenya kunoo. keessan keessaa Rabbi barakaa haa kaa'u. Warra yeroo hundaa wal dhageeffatu, warra yeroo hundaa waamee waliin mari'atu, sharriif kheyriillee ka walitti himu, ka suutaan wal tasgabbeessee gammachuun jiraatu, ka suutaan wal tasgabbeessee gammachuun jiraatu. Shakkii garagaraa ufirraa dhiisaa, yoo waa dhageettanis malaan wal gaafadhaa, jette jettee namaa irraa hadaraa gurra cufadhaa, jette jettee namaa irraa hadaraa gurra cufadhaa. Yaa Shukuriyaa, dhageeffadhu, abbaa manaa gaarii sii kenne Rabbiini, abbaa manaa gaarii sii kenne Rabbiini. Abdiin sii hubataa yeroma kamuyyuu, ija kee irraa laalee. Yaa bareedduu tiyyaa, maal aarte? Mee na himadhu. Yaa bareedduu tiyyaa, maal aarte? Mee na himadhu. Yaa abbaa mana kiyyaa, yaa bareedaa kiyyaa, gaaddisa jireenyaa, koottu mee sitti himadhaa, suuta jedheetiini hin jarjarruu. Koottu mee sitti himadhaa, suuta jedheetiini hin jarjarruu. Yaa haadha manaa tiyyaa, yaa haadha manaa tiyyaa, ibsituu jireenya koo, mee natti himadhu kaa, maali rakkoon si dhibee jetteen kaa. Isiinillee, yaa abbaa mana kiyyaa, gaaddisa jireenyaa, koottu mee sitti himadhaa, waan aare gatteennee furannaa, rakkoo jiruu teennaa gatteennee furannaa, rakkoo jiruu teennaa. Yaa haadha manaa, yaa haadha manaa tiyyaa, yaa haadha malaa, ati yoom qara takkaa na rifachiiftee beektaa? Tasgabbooftuu jireenya koo jedhaan ka Abdiinis haadha manaa ufiitiini. Yaa abbaa mana kiyyaa, yaa abbaa mana kiyyaa, mi'aayaa akka damma nadhii, yaa abbaa mana kiyyaa, midhaayaa akka nadhii, taliila akka bishaanii, si argachuu keetiif anuu gammachuu qaba. Ati hoo mee akkamii? Si argachuu keetiif anuu gammachuu qaba. Ati hoo mee akkamii? Yaa haadha manaa tiyyaa, doktora jiruu guutuu, anillee si argachuuf hadha tanaa dhiisi tunnaan bariituu. Maal jedhee sii himaa gammachuu guyyaa hadhaa? Maal jedhee sii himaa gammachuu guyyaa hadhaa? Odoo guyyaa taatee gabbahee garmaamaa, lafatu halkanii kanumaaf taa'aa, lafatu harkanii kanumaaf taa'aa. Yaa abbaa mana kiyyaa, yaa abbaa mana kiyyaa, gaaddisa jireenyaa, anis akkasuma jireenya biyya namaati. Odoo biyya namaa ta'uu baatte beelloo godhadhee akkaan garmaamaa, beelloo godhadhee akkaan garmaamaa. Amshir jedhaan ka Abdiin, yaa haadha mana kiyyaa, ibsituu jireenyaa. Bakki nu jirru bakka diiniitii barii, hin dagattee waa hunda caalti. Guyyaa akka hadhaa kanaa eenyutu argate? Alhamdulillah haa jennu alfu alfumarraa, alhamdulillah haa jennu alfu alfumarraa. Ee dhugaa jettee, yaa abbaa mana kiyyaa. Gaahilli keenya kan hadhaa gammachuu addaati. Qura'aanaan banamee qura'aanaan cufame, eenyutu argate guyyaa akkanaa? Eenyutu argate guyyaa akkanaa? Ee dhugaa jettee, yaa haadha mana kiyyaa, ibsituu jireenyaa, guyyaan hadhaa addumaa, maaluma jedhee himaa? Rabbuma kootiif qofa shukurii galfadha, rabbuma kiyyaa qofa shukurii galfadha. Ee dhugaa jettee, yaa abbaa mana kiyyaa, gaaddisa jireenyaa, alhamdulillaahi Rabbitu nuu kenne carraa kanaa, alhamdulillaahi Rabbitu nuu kenne carraa kanaa. Hundi obboleewwanii, isinirraa turuu kootiif dhiifama naaf godhaa. Koottaa baradhaa isinis bakka, koottaa baradhaa isiniti iddoo bareedduu tanaa. Gaahila feenan gammachuun isiniif gahaa, gaahila feenaaf gammachuun isiniif geggeessanii, akkasuma waa hundarrattuu isin waliin hirmaatanii, barsiisaa barataan diin islaam baratanii, barataaf barsiisanii ka diin islaam baratanii barsiisanii caalaa namaati jechuun nama baratee barsiise jedhe Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallami. Kottaa baradhaa isin hundi keessanii, kottaa baradhaa isin hundi keessanii. Kuni bakki kuni bakka keyriiti, bakka gandummaa hin qabne, bakka gandummaa hin qabne, bakka eenyummaa kee sin gaafanne. Namni laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulullah jettu hundi keetuu kottu baradhu diin islaamaa. Diin islaamaa ifaa adunyaaf aakiraati. Diin islaamaa adunyaaf aakiraati. Yoo isa baratte wallaahi ni milkoofta. Yoo isa baratte wallaahi ni milkoofta. Adunyaa miti aakirattis jeennata seenta. Adunyaa miti aakirattis jeennata seenta. Yaa markaza koo ifaa yeroo hundaa. Yaa markaza koo daa'itii jiruu kooti. Yaa markaza koo. Yaa markaza koo gammachuu yeroo hundaa. Yaa markaza koo urga sitti dhufee gammachuu malee gadda hin argine. Alhamdulillaahi yaa Rabbii ka bakka kana na dhaabde. Na dhaabuu bichaa miti nama baratee barsiisu na taasisi anaaf obboloota kooti. Yaa barsiisaa kooti naaf galatoomaa umrii naaf dheeradha. Umrii naaf dheeradhaa khayrii na barsiisuu keessaniif hedduu isin jaaladha hedduu isin kabaja jazaan keessan ammoo jeennatal firdoomsiin naa haa ta'u jedhee Rabbii koo gaafadha jazaan keessan jeennatal firdoomsiin naa haa ta'u jedhee Rabbii koo gaafadha. Yaa barsiisaa kiyyaa yoom takka na hifattee yoo quraannis na dhibu amshir amshir naan jettee amshir ammaa barattaa hin hifatinii naan jettee na jajjabeessitee na bira dhaabattee yoom takka na hifattee yoo madaanumin na waamtullee amshir naan jettee obsaan na eedde galatoomi yaa barsiisaa koo galatoomi yaa barsiisaa koo qaraa rabbuu isin caalchisee nama baratee barsiisu caalaa hundaati jedhee rabbiin mootiin aalamaa. Anaa miti kana kana jedhe anaa miti ka kana jedhe. Yaa barsiisaa kiyyaa hubataa waa hundaa borumsa bichaa miti gorsa babbareedaa hedduu sirraa argadhe borumsa bichaa miti gorsa babbareedaa hedduu sirraa argadhe yaa rabbii yaa Allah yaa mootii aalamaa ka hundaa dandeettu yaa kaaliqul kalqi Umrii nu dheeressi olomaa'ii teenna bakkima jiranitti warra diin barsiisan ollaahina hunda irratti warra diin barsiisan ollaahina irratti. Eebada diinii ifa waa hundaa namni si barate abadan ni gammada namni si barate abadan ni gammada taliila akka bishaanii taliila akka bishaanii. Taliila akka bishaanii ka akka diin islaamaa wallaahi eessaa jira ka akka diin islaamaa wallaahi eessaa jira yaa diin islaamaa kabajaa waa hundaa sitrii waa hundaa yaa rabbi yaa allah nuu kennite islaamummaa nuu kennite islaamummaa nuu kennite islaamummaa mi'ooftuu akka damma nadhii wanti akka islaamummaa adunyaa tanarra jira alhamdulillaahi jedhii ka islaama si godhe wallaahi rabbiin si jaalate. Ka ammoo ka ammoo waa takkattuu hin kafalle ka kafaltiis hin gaafanne. Wanti halaal sii ta'e hunduu waan si gammachiisa, wanti haraam sii ta'e hunduu waan si gaddisiisa. Si dhoorge Rabbiin keenna subhaanallah wa ta'aalaa irraa si dhoorge Rabbiin keenna subhaanallah wa ta'aalaa. Waan halaala nu godhe waan faayidaa nuuf qabu, waan haraama nu godhe waan miidhaa nurraan gahu. Alhamdulillahi yaa rabbi na'aamaa kee summa summa yaa rabbi alhamdulillahi yaa kaaliqul kalqi alhamdulillahi yaa kaaliqul kalqi wallaahi amantii islaamaa jechuun mi'aa waa hundaati gammachuu waa hundaa ta gaddi keessa hin jirre namni dhugaan isii qabatee harkaan islaamaa shananitti dalage wallaahi billaahi innuu milkaahe fi duniyaa wal aakiraa wallaahi billaahi innuu milkaahe fi duniyaa wal aakiraa jedhee barii rabbiin awwala irratti ashhadu alaa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu haqaan gabbaramaa rabbi ta'uu baraa haqaan gabbaramaa rabbi ta'uu baraa An ashhadu anna Muhammadan Rasuulullaahi Muhammad ergamaa kiyya ta'uu isinis baraa nuun jedhe Rabbiin subhaanallah wa.